Mucoon kun akkuma nama tokko jireenya koon jijjiiraa jetteetu biyyaa baatee jechuudha. Biyyi isheen deemtee Saawud Arabiyaadha. Haa ta'u malee akka isheen yaaddeef karoorsiite hin taaneef. Maqaan ishii Leeyilaa jedhamti. Haa ta'u malee mucoon kun jechuudha biyya Saawudii deemtee mana galtee dalagaa hojjettu sanatti ji'a 6 akkas hojjettee mucaan isaanii harkaa kuftee miidhamtee jechuudha. Duutee lubbuun darbe. Akka seera biyya keenyaa miti seerri biyya ormaa. Namni lubbuu balleesse yookaan lubbuu baase lubbuu isaatu ba'a jechuudha itti murteeffama. Kanaafuu seerri biyya ormaa cimaadha jechuudha. Haa ta'u malee sababii mucaa isaanii harkatti miidhamteef mucoo kanatti murtii du'aatu itti murteeffame jechuudha. Murtii du'aa otuma eeggachaa jirtu mucoon kunii jechuudha mana hidhaa teessee guyyaa du'a ishii otoo eegaa jirtu warri abbaa faati mucaan jalaa miidhamee sun dhaqanii birriitti jijjiiraniif jechuudha murtii du'aa sana. Gaafa birrii amma kanaa kaffalee amma kana hidhamtee baataa jedhanii murtii du'aa sana birriitti jijjiiranii birrii gaafatanii jechuudha. Isa booda mucoon kun utuma murtii du'aa eeggachaa jirtu jechuudha. Haa ta'u malee bakka gaafa birriitti jijjiiramuu fi yeroo darbe waggaa lama akkas natti fakkaata. Moo waggaa tokko akkas waggaa lama natti fakkaata. Suurri ishii sooshaal miidiyaa irratti arga. Suura ishii kana akkatti mucaa jaraatu harkatti du'ee murtii du'aatu irratti gaggeeffamee irratti ramadamee kanaaf birrii amma kanaa gaafatamee jedhamee anu dhageera argeera suura ishee jechuudha. Haa ta'u malee namoonni hundumtuu bakka jiranii lubbuu ishii kana oolchaniiru birrii isaan gaafatan kana. Birrii jarri gaafatan kana walitti sassaabanii fi lafa jiran hundumtuu Oromoon dhugaa dubbachuu birmatanii birrii san kaffalaniif jechuudha. Murtii du'aa jalaa manuma hidhaa jirti garuu murtii du'aa jalaa haqameefiira jechuudha. Birrii san kaffalameef guutameef jechuudha. Haatis abbaanis gadi ba'anii na gargaara maaloo jedhanii mucoo kana birriin sassaabamee fi laatameefiira jechuudha. Haadha abbaa jalaa miidhame mucaan xiqqoo jalaa miidhamee du'ee sana. Kanaafuu mucoon kun immoo birrii sana kaffaltee waggaa 13 immoo hidhaadhaan xumurattee jechuudha. Hidhaadhaan xumurattee kaatee birriin kaffalame waggaa 13 akkas hidhamtee guyyaa har'aa immoo gara maatii ishiitti Waaqayyo gargaaree gara maatii ishiitti galtee jechuudha. Hidhaa san xumurattee lubbuun guyyaa waan ishee baase malee hin baatu. Ani kan irratti arge. Mucoo kana suurri ishii durii baay'ee tokko dhugaa dubbachuuf baay'ee garaagarummaa qaba jechuudha. Suurri ishii yeroo duraa biyya sana dhuftee dhaqxee hojjetteef ijoollummaatti jechuudha. Isa waggaa amma kanaa immoo mana hidhaa teessee suurri ishii garaagarummaa guddaa uume. Haa ta'u malee uumuu qabasi. Akkamitti mucoon kun gaafa mana dukkanaa mana hidhaa san keessa teessu yaadni jira. Nan du'a moo nan ba'a. Haadha koon argaa abbaa koo nan argaa laata obboleeyyan koo fira koo nan argaa laata jettee yaaddoof siqaayii meeqa keessa waggaa amma kanaa taa'uun ishii an dhugaa dubbachuuf akka kootti nda'uumi gaarii taatee baateen jedhaani. Maaliif otoo sammuun ishiin darbiin otoo qaama ishii guutuu hin irratiin otoo hin maraatiin waggaa amma kanaa mana hidhaa san keessatti yaaddoo fi siqaayii meeqan otoo maatii ishiin argiin amma kana geessee gara maatii ishiitti fayyaa nagaa haadha abbaa ishii arguu ishiitti ani dhugaa dubbachuuf baay'ee tokkon dinqisiifadha. Obsa ishii godhattee Waaqayyo isheen itti amantu sun gargaaree mana hidhaa dukkanaa sana keessaa ishee baasee yaaddoof siqaayii biyya ormaa sana keessa dabartee guyyaa har'aa haadha fi abbaa ishee akkatti arguu kootti ani baay'een dinqisiifadha dhugaa dubbachuufi. Haatiif abbaan ishee sun gaafa ani suura isaanii argu baay'ee tokko imimmaaniin ishee simatanii jechuudha. Dhugaa dubbachuuf garaa nama hammaata baay'ee. Carraan nama tokko baay'ee tokko ulfaataadha dhugaa dubbachuufi. Mucoon kun kana nama mudatas hin jenne carraa makaa. Kanaafuu ani dhugaa dubbachuufi bakka bifa ishii sana ani maaliif jennaan manni hidhaa amma nama rakkisu
isa hidhametu beeka waan ta'eef mucoon kun gaafa mana hidhaa kana keessa teessu hojjetachaan jirtu jireenya koo boruu birrii amma kanaan kaawwadhaa jechaan jirtu zimmettee mana hidhaa ishii waggaa amma kana lakkoofte jechuudha. Sammuu waaqayyoo baga sammuu ishee eegen jedhaan akka kootti. Maaliif qabeenyi maal godha? Waannaan guutuun mana hidhaa amma kana keessa teessee qaama ishii guutuu sammuu ishii guutuu fudhattee galuun kunumtuu gammachuu tokkodha. Ani haati ishee sun akkatti lubbuudhaan arguu isheettiyyuu ani akka kootti gammachuu guutuudha. Otoo umurii guutuu immoo yookaan immoo duuti sun akkuma itti murtaa'e birriidhaan yoo amma kanaan kaffalamneef ta'e duuti itti murtaa'e ta'e haati ishii ija ishee hin argitu firoota ishee hin argitu biyya ormaatti baddee jechuudha. Kanaafuu dhugaa dubbachuuf ani baay'ee tokkoon gammadee fi waaqayyo baga qaama ishee guutuu otoo hin hir'isiin gara maatii isheetti waaqayyo nagaan baga walitti isaan agarsiisee kun gammachuu guddaadha. Waan hundumtuu hin darbas hin dhufas waan ta'eef qorumsi biyya lafaa immoo hinuma qoramuun anuma jiru waan ta'eef waaqayyo baga nagaan ishee maatii isheetti gashee guyyaa irraa nagaan haadha abbaa ishee bira geessetti dhugaa dubbachuu fi egaa waaqayyo akkuma sin baasetti nagaan sinaa galchu obboloota koo baay'ee ulfaataadha biyya ormaa. Inni kaan hojjetatee milkaa'ee gala. Inni kaan waa baay'ee bu'aa bayii baay'ee argaa. Ulfaataadha waaqayyo bichaan namaa gargaaru malee nagaan inni nama baase nagaan namaa galchu. Viidiyoo biraatiin immoo amma walitti deebinutti nagaan naaf tura.